Kininan orsin biana fayisi. Opa suri duga kalbi dan imbibame wanda ganne ada cisu fiadam alam sunnatin katabame. Chopa suri alhamdulillah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa fi yero ilmina ma ega dalatirranu madu'a lubbun cufti hatta duani dan amti khales arras burus namni du'ayin injifatu garu hikan nuti du'af kabacha jurru kandurin gargari mirri isin nu khaysatti umajurtu heddu addan fagoda umru matenya gababdu tana khaysattu wambaye tajamne wagga kudani fi kudashan yodu badebine ilale nasun duti nu khaysatti umtu akkan guddada amma garu halan gadibwe jira janaza heddu gaggesine jira garu irran gorfamno waan hundaal wanti nama gaddisiisu hanjamaa nuti qabrii irratti hanjamnu qoosa mana cidhaatii wajjiin wal fakkaata imimmaan harcaasuu fi na'uu daran kolfaa fi taphaatu achirraa mul'ata. Subhaanallah, qalbiin nu magoggoyde nuus akka du'uuf deemnu irraanfannee jirra. Guyyaan keenya fagoo dabareen keenyan dhi'aanne taraan teenya akka waan hulii taatetti lubbuun keenya nutti asaasti. Obboleeyyan kiyya, mee nama beeytan fira ta'uu hiriyyaa ollaallee taanaan namni awwaalee hin beeyne jira waan jiru. Ummanni keenyalleen akki ja'u dullumaatu fagoodha malee duuti dhiyoodha ja'an haqa umrii ijoollummaa irrattillee guyyaan keenya geenyaan numa deemna. Mee gama du'aa fi yeroo kanatti haa deebinu. Duraan wayitan an ijoollee daa'imman guyyaa du'aa ni hawwu maaliif seetan? Ijoollee xixiqqoof taaziyaan wayitii gammachuuti. Haay akkamitti gaddarratti gammadan hin je'ina laala akkam seetan? Yeroo taaziyaa san firri fagoo fi halaalaa walitti dhufa. Aalii fi ollaan wal jajjabeessuuf walitti qabama. Namni dhufu kunis dhangaa adda addaa qabatee dhufa. Daa'imman lubbuun bayne gaa waan lamaaf gammadan. Tan duraa reyma isaanii walirraa turan wajjiin wal arkan. Lammaffaan ammoo dhangaa yeroo idilee hin arkanne sababa taaziyaatiin nyaatan. Dubbii tana qacoollatti isiniif ibsuudhaaf mee afoola tokko isin haa yaadachiisnu. Hiriyoota lamaatu ollaa jiru. Ijoolleen tun wajjiin taphatan. Daa'imman kana keessaa tokko lafee qoqoru jira. Hiriyyaan isaa kaanis qajeeleeti. Aboo mee waa xiqqoo naaf kuti je'een. Mucaan kaanis dharraa foonii qabaan sahaanii dhorkate. Kunis haareeti. Anis abbaan kiyya ni du'ami? Gaafa abbaan kiyya du'e isin kan nu'aya? Je'een jaan. Wa ijoollummaa garuu miira nama guddaa kan xiinxallo yoo taate nama fira isaa dhiisaatii namnummaan isan beenee yoo akhirame gaddi isaa olaanaadha. Qalbiin isaa ni cabxi. Ijji isaa imimmaan dhangalaafti. Sammuun isaa yeroo dheeraaf naasuu san hin dagattu. Kaisumattuu namni du'e san nama ummata biratti fudhatama qabuu fi kabajamu yoo taate hawaasni keenya taaziyaa nama sanii akka kaalandaraa takkaa'uu bar lakkooftuutti itti fayyadaman. Fakkeenyaaf gurbaa kiyyaan gafaa gaafa eebaluun duusan hin dhali jechuu malan. Yookiin ammoo aruusni eebaluuf eebaluu eegaa abbaan eebaluu akhirame amata ta'aniitiimi. Haala kanaan akka kaalandaraatti itti fayyadamaa turan. Hubadhaagaa kun waggoota 10 fa'aa dura. Amma garuu duuti saffisaan waan deemaa jirtuuf firuma isaa dhiyootu yoo galmee irra laale yaadate malee yaadachuunuu akka jabaadha. Mee waggootuma lamaan irra kunne kana ulamaa meeqa dhabne walfaana yaada? Kana malees hawaasni keenya roorroo irratti gaggeeffamaa turteen nama hedduutu nurraa akhirame. Manni hin gaddiin hin jirullee yoo jechuu baanne gandi taaziyaa hin taa'iin hin jiru. Dhageeffattoota keenya mata duree du'aa fi yeroo jehu kana akkaan xiinxaluuf wanti na kakaase waan lama. Jalqaba irratti sabaa imaalee tokko tokko irratti yeroo lubbuu baatu gabaasan arrallee namuma 5 qofaatu du'ee wayyaadha. Yeroo garii ammoo bakka akkanaatti bar nama 10 qofaatu du'e. Asirratti gaa xiqqaachuu fi baay'achuu lakkooyisaa osoo hin ta'in akkatti himaniitu nama gaddisiisa. Miira naasuu xiqqollee nu keessatti uumaan jirtu. Maalumaa fi dhiiroo qabxiin lammaffaan mata duree kana xiinxaluuf sababa naaf taate hawaasni keenya akkuma beeytan gamtaan jiraata. Afooshaan jaaramee gaddaa fi gammachuu wal bira dhaabbata. Rakkoo keessatti wal sabbarsiisee wayitii bal'inaa ammoo waliin bohaara. Akkuma beeytan dirqama hawaasummaa kana bahuudhaaf xiqqaattuu guddattuu dinagdee nama barbaachisa. Dhiheenya kana garuu taaziyaan heddummaachuu irraa kan ka'e ummanni keenya nama du'eef rifachuu irra hifachuu eegale. Akkuma beeytan yeroon akka takka tattaatee jirti. Galiin hawaasa keenyaa qaqallatee jira. Sababa kanaaf jecha namoota garagaraa kan guyyaan qadaa isaanii tokko ta'e hunda bira dhaquun isitti jabaatee irraa hafuu fi isitti ulfaatee yeroo yaaddawanii waan kanarraa haasawaniin dhagee. Dhiiroo eenyu bira dheeynee ta'e eenyu dhiisna? Ebaluu saakiramen jaanii akkamitti irraafna? Ja'anii dhiphatu.
tuti nuri facisu istetu nuri facisu egalte wayero kulla yawmin wa fi shan rabbin kenya subhanahu wa ta'ala yero hunda udalagu matijra waiti amanta na cida fi taziya samma mar gujra kan dalatus kan duus bayeda garuna ma meka tu duaf kopae guyan kenya ho yomi gafi tana hinjala nulle hasuna mudir kama amma sirradi biudan wantina ajaibu dagu khaisa sene juru yero lalu hirendu uwanu rakabnu tifakka chanjuru garu amanu qamna daqiqa taatu sekendi saati taatu guya hanganu faftelle be khubanu wallahi duuftenya kanafu haqoppoynu damsakhenya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.